sodaadharree eenyuufan birbiraa marree waaqayyo da'oo kooti innaan kooluutti galee yommuutti nonni koo anaarratti kaanii ofuma isaaniiti walitti galagaalanii yommuutti masaamini anaarratti kaanii ofuma isaaniiti walirratti maalanii walirratti maalanii walirratti maalanii walitti galagaalanii Waaqayyoof jiraachuufi isaaf gajechuun bara Waaqayyoof jireenya koo hundumaa isaa duukaa godhadha yommus immoo waaqni koo anaan illee yaasisu akka yaade hundumaa isaaf kan nageessisu yommus immoo gooftaan koo anaan illee yaasisu akka yaade hundumaa isaaf kan nageessisu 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 eenyuuna sodaadharree eenyuufan birbiraa marree waaqayyo da'oo kooti innaan kooluutti galee yommuutti nonni koo anaarratti kaanii ofuma isaaniiti walitti galagaalanii yommuutti masaamini anaarratti kaanii ofuma isaaniiti walirratti maalanii walirratti maalanii walirratti maalanii walitti galagaalanii marsee yoonaatti naanna'eyyuu ankaana hin sodaatu guddaatti lakkaa'eyyuu gooftaan na wajjin jira inni hundumarraa caalu namni isa namaanatu yoomiyyuu hin gaatamu abbaan na wajjin jira inni hundumarraa caalu namni isa waaqeffatu yoomiyyuu hin gaatamu yoomiyyuu hin gaatamu yoomiyyuu hin gaatamu yoomiyyuu hin gaatamu eenyuuna sodaadharree eenyuufan birbiraa marree waaqayyo da'oo kooti innaan kooluutti galee yommuutti nonni koo anaarratti kaanii ofuma isaaniiti walitti galagaalanii yommuutti masaamini anaarratti kaanii ofuma isaaniiti walirratti maalanii walirratti maalanii walirratti maalanii walitti galagaalanii rakkinni yoo dhufesi Yesuus koo jaalan jira ari'atamuus ta'e Yesuus koo jaalan jira guddaanni yoo ta'esi Yesuus koo jaalan jira wanti hundumtuu ta'es Yesuus koo jaalan jira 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 eenyuuna sodaadharree eenyuufan birbiraa marree waaqayyo da'oo kooti innaan kooluutti galee yommuutti nonni koo anaarratti kaanii ofuma isaaniiti walitti galagaalanii yommuutti masaamini anaarratti kaanii ofuma isaaniiti walirratti maalanii walirratti maalanii walirratti maalanii walitti galagaalanii
keessa darbe kan mana jireenyaa galaa namuu jajuu barbaadu maqaa konofaa jajuu jedhee isa dubbate waan tokkollee hin qabu qabeenya dhugate isa olii ilaalee garaa kootu gammade waan tokkollee hin qabu qabeenya dhugate isa olii ilaalee garaa kootu gammade garaa kootu gammade garaa kootu gammade garaa kootu gammade.